jalqaba irratti በጣም በጣም ከልቤ አመሰግናላችሁ ሁላችሁም። በጣም ደስ ብሎኛል ዛሬ። Dhugaa dubbachuu fi jecha isiniif hin qabu. My family, thank you isin jechuu barbaada. Baay'ee tokkoon isin galateeffadha. Warroonni like, subscribe dhanna jajjabeessitanii asiin nageessanii guddaa tokko isin galateeffadha. Egaa baay'ee tokkoon gammadee jiraadha. YouTubeiin jalqaba kaffaltii xiqqoo kaffalaa ture. Amma garuu kaffaltii nuuf dabalee naa dabalee jira. Dhugaa dubbachuu hedduu takkan gammade. Maaliif? Dadhabbii keessan, firii dadhabbii keessan gaafa argattanii baay'ee tokko gammaddu jechuudha. Ijoolleen na wajjin jalqaban namoota meeqatu dhiisee, namoota meeqatu adda kutee, garuu jabina waaqaa wajjin jabaadhee waa hunduma keessa darbee natti tolee osoo hin taane, yeroo nama viidiyoo hojjedhu kana natti toleetiin dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko yookiin immoo sa'aatii hirriibaatti irraa illee, akkasumas immoo sa'aatii boqonnuma hin qabu. Bakka yeruma isaan gadi ba'an illee viidiyoo sadii afur hojjetadhee lafa godhadha malee natti toleetiin miti, akkuma aanaa argataa jirtan jechuudha. Inni kanaaf iyyuu maal jechuu barbaadetanii, YouTubeiin baay'ee baay'ee faayidaa guddaa qaba. Kanaaf ijoolleen keenya sa'aatii argattanii sa'aatii keessan bakka hin taane ittiin dabarsinaa, please. Sa'aatii keessan yookaan YouTubeii banadhaa. Miidiyaa hundumarra garuu YouTubeiin bareedaadha. Dhugaa dubbachuuf waa baay'ee irraa barattu. Kanaafiyyuu baay'ee tokko dasna jedhee baay'ee tokko hin gammadee, galata waaqayyoo dhugaa dubbachuuf. Kanaaf hundumti keessanuu warreen argitanii, warreen viidiyoo kiyya kana dhaggeeffattanii, akkamitti akka banatan, akkamitti YouTubeii akka sirreeffatan karaa commentii gara keessatti yookiin immoo jalatti naa barreessa. Akkamitti akka banatan YouTubeii irra guutee jira. Akkamitti akka YouTubeii banatan, akkamitti akka verify godhan hundumaayyuu yoo barreessitanii search gootan hin argattu jechuudha. Waan salphaadha YouTubeii banachuun. Kanaafiyyuu YouTubeii keessanitti fayyadamaa. Dhugaa dubbachuuf ijoollee namoota meeqa meeqatu itti dadhabee waggaa tokko lama itti dadhabee gate. Kanaafiyyuu YouTubeiin obsa barbaachisa. Itti obsaatoo, obsaan aannan goromsaa dhugaa jedhan. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkoon dadhabe, baay'ee tokkoon itti dadhabe YouTubeii kanatti. Yeroo immoo booddee dhumarratti gammachuu amma hin jedhamne tokkotti gammadu jechuudha. Kanaafuu banadhaa. Warreen sa'aatii argattan, sa'aatii dheeraa qabdanii, hojii yeroodhaan xumurattanii kanarratti dabarsaa. Hanga TikTokii, walaa YouTube, walaa Facebookii, walaa Instagramii, walaa madirishuu, miidiyaa hundumarra an akka YouTubeii hin jiru jechuudha. Qaxxitaa kan eenyuu hin qabne. Kanaafiyyuu boodarree gaafa biyyatti galtan itti fayyadamtu jechuudha. Isin galee? Dhugaa dubbachuuf amma yoomititti hanga ati amma fakkeenya ijoolleen beektanii subscribe naa godhi jedhee gaafa itti erge maal naan jedhu, "Anuma madaamiin si kaffalti si gaa, maaliin gootaa dabalata hojjettaa?" naan jechaa turan dhugaa dubbachuuf. Garuu immoo ani madaamii biratti hin hafu, hojii kiyya guutuu biyyatti nan galaa, wantoota adda addaa waan hojjetadhe, YouTubeii kiyya waan hojjedhe galii guddaan argachuu danda'a. Kanaafuu isinillee itti fayyadamaa. Isin biyya gaafa galtan illee isin fayyaduu danda'a. Kanaafiyyuu itti fayyadamaa isinin jedha. Hundumti keessanuu banadhaa. Dhugaa dubbachuuf anumatu isiniin jedhe, banadhaa. Warreen sa'aatii qabdan, sa'aatii argattan, WiFi qabdan hojjedha, irraa argadha. Akka ani irraa argadhee gammadetti isinillee nama gammachuu isinaa taasisu. Warreen dhugaa dubbachuuf na jajjabeessitan hunduma keessaniyyuu baay'ee tokko isin galateeffadha. Baay'ee tokko isin jaaladha. Guddaa naaf galatoomaa. Warreen likeii, subscribeii gootanii na bira dhaabbattanii, dhugaa dubbachuuf jecha isiniif hin qabu isiniin jechuu jaaladha. Isinirree ijoollee baay'een na gaafattanii turtanii, yoo search gaafa gootan YouTube irraa argachuu dandeessu isiniin jedha. Kanaafiyyuu itti fayyadamaa. Yoo biyya ormaa keessatti hanga as jirtu bichaatti isin fayyadu. Yoo biyya galtarree si fayyadaa jechuudha. Beektanii, yeroo biyya galtanirree YouTubeiin kun baay'ee isin fayyada. Kanaafuyyuu itti fayyadamaa, banadhaa, sa'aatii argattan bakka hin taane ittiin dabarsinaa, oduu numaa isiniin godhu kanarratti dabarsaa. Ani amma erga YouTubeii kana banee dhugaa dubbachuuf oduullee haasa'allee waa hunduman inan dhiise jechuudha. Yeroo asirraa waa baay'een baradhe, beektanii, haala jireenyaas waa hunduma, haala hunda waa hedduu barattu. Kanaafuyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha. YouTubeiin faayidaa guddaa guddaa anamma hin jedhamne qaba. Nama beekutti jechuudha. Hanga isinii galetti duraan waan naa gale tokko hin qabu, aduman jalqabe yookiin immoo. Kanaafuu obboloota koo, itti fayyadamaa isiniin jedha, banadhaa, haala ittiin fayyadamtan, haala ittiin sa'aatii guuttattan. Amma fakkeenyaaf subscribeii 1000 yoo guuttan sa'aatillee qarshii baastanii kompiitaraan guuchisiisuu dandeessu. Fakeii minaamnis jedhamu nama amanamaa hin jira. Kanaafuu isaan itti kennattan qarshii keessan guuttattu, sa'aatillee hin dadhabnullee yoo jettanii jechuudha. Kanaafuyyuu banadhaa, itti fayyadamaa isiniin jedha. Hordoftoonni YouTubeii kiyyaa immoo hunduma isaanii baay'ee tokkoon galateeffadha. Dhugaa dubbachuuf hedduutu akkasiin galateeffadha. Ammallee likeii gochuudhaan, subscribeii gochuudhaan na bira dhaabbadha. Anillee nama biraatis jajjabeessee, dhugaa dubbachuuf akkasuma ijoollee haarawaa hamma dhufan kana abdiin kutatinaa. Ijoollee baay'een karaa keessatti na dubbistan, yaa'u jabaadhaa, hojjedhaa. Ani beektee hanga tasaa kututtullee gahee YouTubeii kanarraa gin jabaadhee waa hunduma dabarsee, sa'aatii argadheetii miti, garuu sa'aatii argadhee yookiin immoo yeroo argadheetii miti kan kanaafatti dabarse. Garuu waa hedduu keessa darbee tan as ga'e jechuudha. Bu'aa bayii hedduu qaba YouTubeiin, dadhabbii qaba, garuu immoo dadhabbii sana wantoonni hunduyyuu immoo dadhaban malee hin nyaatan, ni beektu miti. Eechumayyuu teessee hin nyaattu, taa'anii qarshiin hin jiru. Bakka hundattuu wanti hunduu xaarii qaba, dadhabbii qaba. Kanaafuyyuu xaaraa, hojjedhaa, itti fayyadamaa. Waan bilbila keessan, silkii keessanii hojjettanii argattanidha. Yeroo ammaa kanatti innaa kana ijoollee baay'een dhugaa isinitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Dhugaa dubbachuuf gaafa hojjettee keessa seente garuu siif gala. Kanaafuyyuu hundumti keessaniyyuu banadhaa, itti fayyadamaa. Warreen keessattuu bakka hin taanetti dabarsitan, groupii adda addaa hiitanii gara imotiin haasa'a jana waan akkasii kun abadan sammuu keetti si jeeqa malee waan faayidaa qabu takka hin jiru. Hin jirtu namoonni akkasii kan eenyurra ooltan, kan TikTokii anuma waanuma namaa ilaalaa ooltan, akkasumas immoo wantoota hin taane daawwachaa ooltan, kana kan keessan hojjedha. Hojii mataa keetii gaafa banattee hojjette itti gammaddamoo gaafa kan namaa hojjette itti gammadda? Kanaafiyyuu YouTubeii kee banadhu, irratti hojjedhu, argadhu. Kanuma hojiin dhugaa dubbachuuf namoota meeqa meeqa kan abbaa miliyoonaa ta'e, abbaa meeqatamaa ta'e kanumaan. Kanaafiyyuu waan kasaaraa takka illee hin qabu, waan baasii takka illee hin qabu. Kanaafuu itti fayyadamaa isiniin jedha. Kanaafiyyuu itti fayyadamaa, argadhaa. As teessanii gaafa WiFi hin jiru, eenyudha, gaafa maatiidha, subscribeii kumaa yoo guuttattan, yoo haala irree isinitti mijachuu baate WiFi hin jira, yeroo hirriiba keessaniitirraa sa'aatii takka lama akkasumatti guddattanii guddachaa guddachaa deemtu jechuudha. Kanaafiyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha. Egaa dhugaa dubbachuu fi baay'ee takka gammadee, kana jechuun beektanii osumaan galii madaamii caalanii itti gammade, ani ishiin naa kaffaltu caala na gammachiise ani YouTubeii kiyyarraa argadhe jechuudha. Kanaaf maaliif kan ofii ani kunis hojii hojjedheetuma fide, garuu kanas immoo beektanii akkasiniin jedha. Obboloota koo, warreen na bira dhaabbattan guddaa tokko isin galateeffadha, naaf jiraadha. Ammallee likeii, subscribeii gochuun na bira dhaabbadha. Warroonni haaraa taatan immoo naa barreessaa, anillee isiniifan deebisaa, isinan jajjabeessaa, isinillee na jajjabeessaa, wal jajjabeessinee waluma guddisna. Guddaa galatoomaa. Thank you, thank you. Isinin jechuun jaalladha. Hunduma keessaniyyuu isinin jaalladha. አመሰግናላችሁ ሁላችሁም።